Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota peejii qeerroo app akkam jirtan baga rabbiin jiraachise yoonaan sin geessinin jedha. Egaan nageenyi kiyyaa kan kabajaa kan jaalalaa bakka isin jirtan hundatti isin haa ga'u isinin jedha. Har'alleen waan baay'ee ajaa'iba tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Egaan akkuma beekamu moobaayilii jechuudha. Silkiin iddoo mana barnootaa tokko tokko bu'eetii jira. Kunis waan baay'ee nama gammachiisu teknooloojiin akka iddoo mana barnootaa tokko tokko bu'u godhee jira. Fakkeenyaaf mana barnootaa tokko kan silaa dhaqamu jechuudha. Osoo naqiniin mana keessanitti barachuun danda'ameera. Kunis waan baay'ee nama gammachiisu. Innis maal yoo jettan ispoortii karaa mana keessan teessanii ittiin hojjettan jechuudha. Haala bareedaadhaan kunoo haala kanaan jechuudha. Ispoortii gosa barbaadaniiti kan inni isinii fidu. Ispoortii gosa barbaadanis ni fida. Kan qomaa, kan dugdaa, kan irree, kan harmaa, kan gosa barbaadanis ni fida jechuudha. Gosa tokko isaarratti ispoortii 9 ol 10 ol kan isin agarsiisu. Meeshaa tokko osoo hin bitatin jechuudha. Fakkeenyaaf kan irree kanatti yoo galle jechuudha. Kunoo haala kanaan itti galla. Get ready. Start with shoulders, stretch with rotation. Gosa 8 oli kan isin agarsiisu jechuudha. Baay'ee nama gammachiisa wallahi. Anis waan baay'ee argee jiru waan baay'ee nama gammachiisa. Yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama fiduu dandeessanii. Haala kanaan daqiiqaa tokko isinii lakkaa jechuudha. Yoo dabarfachuu barbaaddanis kunoo haala kanaan. Haala kanaan jechuudha. Ammoo kan gosa barbaadaniiti kan isin seentanu. Deebitanii jechuudha. Get ready. Kan gosa barbaadanii seentanii. Start with shoulders, stretch with rotation. 3. Jawaala keetan fuuldura keewwattanii jechuudha. Duuka jettanii yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama argitanii. Sana dura garuu jechuudha. Amma hin deebina. Sana dura jechuudha peejii kiyya YouTube chaanaalii kiyya jechuudha. Bifa haaraatiin kan banadhe jechuudha. Bifa haaraatiin warra duraan seentanii beektanullee sun dalagaan jiru jechuudha. Amma bifa haaraadhaan kan banadhe YouTube keessan seentanii akkuma yeroo duraanii qeerroo appeettaniitiin kan isin barreessatanu. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan jechuudha. Yeroo isin qeerroo appeettanii barreessanii haala kanatti isin ba'a peejii waan hin guddatiniif jechuudha. Kunoo qeerroo app jedhee bifa samaawitiin qubee tokko jalarratti isa yeroo tokkoof cuqaaftan jechuudha bifa samaawitiin. Seentanii asirratti warri subscribe godhin jechuudha. Ammallee nam tokko hin goone bifa haaraadhaan waan banamee jiruuf jechuudha. Ka duraan irratti gootanii jirtan deebitanii kanarratti akka gootan kabajaa isin gaafadha. Dalagaan jiru jechuudha sun subscribe akkanatti gootan jechuudha. Mallattoo asirratti argamtu kana subscribe akkana gootanii asirratti mallattoo asirratti argamtu kana akka wanti hin gadhiise yeroo mara isin qaqqabuuf asirratti kana cuqaastan jechuudha. Mallattoo kana asirratti cuqaastan jechuudha. Bifa kana gootan jechuudha. Subscribe jechuun Facebook irratti illee warri ilaaltan jechuudha. Kana seentanii subscribe gochuun waan baay'ee baasii isin baayisu yookaan daataa isin jalaa fixuu miti. Seentanii akka subscribe naa gootan kabajaan isin gaafadha jechuudha. Egaan gara barnoota keenya irratti yoo deebinu application sun jechuudha. Kana jechuudha manfaayit kan jedhu kan jechuudha. Sanas kan argattan Play Store keessaayi. Play Store keessaa akkanatti gubbaa kanarratti manfaayit jettaniitti kan isin barreessanu. Bakka barreeffamaa kanarratti jechuudha. Sina barreessee hin jira. Manfaayit kunoo akkanatti ba'ee jira. Haala kanaan ka jalqaba irratti ni dhufe kana bifa diimaa qabu kana buufattan jechuudha. Buufadheen jira. Yeroo baay'ee itti fayyadama ture anillee waan baay'ee nama gammachiisu. Wallahi waan baay'ee nama gammachiisu jechuudha. Baay'ee namatti tola. Yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama argitan jechuudha. Kunoo haala kanaan. Next walking plank. Silkii keetan fuuldura keewwattanii jechuudha. Haala kanaan fayyadamtan. Muuziqaa isaallee yoo banachuu barbaaddan kunoo asirratti
ni banattan jechuudha. Muuziqaa isaatti banattanii. Sorry. Haala kanaan muuziqaa isaatti banattan jechuudha. Yoo cufachuu illee barbaaddan muuziqaa isaa kana asirratti kunoo bakka kanarratti mallattoo adii ni argitan jedhanii abdadhaa asirratti akkanatti cuftan jechuudha. Yoo beektanis ni banattanii. Kun egaa bifa baay'eedha kan jiru jechuudha. Bifa baay'eedhaan kan jiru. Kunoo kan harkaa, kan dugdaa, kan lukaa, kunoo kanatti godhattan jechuudha yeroo gabaabaa keessatti. Keessatti warri Suudi Arabiyaa fa'aa jirtan jechuudha. Hogga dalagaadhaa galtan yeroo tokko tokko gootanii baay'ee isin fayyada jedheeti kan abdadhu kunoo. Gosa baay'eedha kan isin agarsiisu jechuudha. Gosa baay'ee. Egaan barnoonni keenya irraa kana fakkaata. YouTube channel keenya subscribe gochuu hin dagatinaa dhiifama wajjin siin jedha. Facebook irrallee share godhaa. Like gochuu hin dagatinaa jechuudha. Page keenya illee following godhaa jechuudha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.